intala abbaa isheetti deebistee heerumte. Yooyyaa ashamaa akkam jirtuu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaa ta'u jechaa guyyaa har'aallee seenaa addunyaalessaa keessaa kan nama barsiisu isiniif qabadheen dhiyaadheeraatii haga xumura qophii kanaatti laayikii fi sheer akkanumallee sabskiraayib gochuun na waliin tura. Kaardii moobaayilii yeroo yerootiin guuttanii intarneetiif yeroo fayyadamtan isin jalaa fixee gamsiiseera yoo ta'e appilikeeshinoota fedhii keessan malee daataa yookiin immoo intarneetii moobaayila keessanii kaardii keessan fixan al takkaatti cufuu kan danda'u appilikeeshiniin ajaa'ibaa liinkiin isaa komentii viidiyoo kanaa kan jalqabaa jala jira. Liinkii sana tuquun appilikeeshinii sana daawunlood gochuun ammumatti fayyadama. Kallachumaan gara seenaa guyyaa har'aatti kan isin dabarsu ani Gammachiis Tashoomeeti. Jireenya keessatti wanta nuti gurraan hin dhageenye yookiin immoo hin dhaqqabnetu jira malee wanti hin taane jira jedhanii yaaduun xiqqoo ni ulfaata. Akkuma mata duree seenaa har'aa irratti argitaniin intalli akkamittiin abbaa isheetti heerumtii jettanii na gaafachuu ni dandeessu. Seenaan kun bifa armaan gadiitiin mudate. Haati yeroo ijoollummaa ishee mana namaa galtee baratti. Manuma nama tokkoo keessa waggaa 10 haga 15 waggaa 5 erga jiraattee booda waggaa 15ffaa ishee irratti mucaan warra bira hojjettu haadha kana ni ulfeessa. Dubbachuu ilma keessantu na ulfeesse jedhanii himachuun haadha kanaaf wanta hin danda'amneef afaan haga qabatteetti ulfishees guddatee booddee irratti eenyurraa ulfoofte yookiin dubbadhu yookiin immoo mana kanaa baataa jedhanii akkuma itti dheekkamaniin barnoota ishee addaan kuttee ilma isaaniidha jedhee hin dubbadhu jettee mana sanaa bahuu filatte. Sanaan booddee gidiraan jireenyaa kutaan lammaffaan ishee dhaqqabee mana dhuunfaa isheetti kireeffattee jiraachuu eegaltus haa ta'uutii garuu ulfi ishee haga jabaataa dhufetti ofiifuu ol jettee gadi jechuun waan itti ulfaateef daa'ima ishee deessee baatii 2 yeroo hin guunne keessatti mana kireeffattee jiraattu keessaa gatii mana kiraa kanfalachuu dadhabde jedhamuun ni ari'amte. Kallachumas daandii irratti kuftee balbala namaa jala uffata maciccitaa daa'ima isheerra buustee jiraachuu jireenya gadadoo guyyaa aduu halkan qorra hamaan wal furu dhandhamachaa jiraachuu itti fufte. Kanaan jireenya kana keessa waggaa 3 guutuu erga jiraattee booda namni ta'e gargaarsaaf isheetti dhufee ati mana koo keessa hojjettaa daa'ima keessa siif hin guddisa jedhee haadha mucaa fi haadha gara mana isaatti fudhatee galee. Namni kun haadha manaallee waan hin qabneef qaama ishees qaama mucaa ishees akka dhiqxu akka sirrooftu erga godhee booda uffata babbareedoo bitee jara kanaan uffisee. Sanaan booddee akkuma nama kaanii bareedanii addaatanii itti miidhagee isaan argee. Namni kunis haadha kana achumaan fuudhee waliin jiraachuu eegalanii. Kanaanis mucayyoon dubaraa kan haadhaa kun barnoota yeroo kutaa 12 geessu carraa yuunivarsiitii gaarii seenanii barachuun eegalti. Barattees qabxii guddaadhaan eebbifamtee mucaa hiyyeessaadhaatii gaafa darbuu fi milkii waliin waan ta'eef mooraama yuunivarsiitii baratti keessatti barsiisummaadhaan qacaramtee hojjechuun eegalti. Barnoota booddee fedhii nama hundaa kan ta'e gaa'ela dhaabbachuudhaatiif hiriyyaa hinnaaf ta'a jettee waliin hariiroo kan eegalte. Umriidhaan kan ishee caalu haa ta'uutii garuu hanga ammaatti kan hin fuune gameessa tokko waliin wal barti. Akka biyya keenyaa dubartiin yeroo heerumtu maatiin wal baruun biyya isaanii keessatti waan hin jirreef dubartiin kun jaalallee argatte waliin gaa'ela dhaabbattee waliin jiraachuun eegalti. Kanaan ulfooftees daa'ima godhachuuf yeroo jettu dadhabinni waan jiruuf haati akka ani rakkadhee dahetti hin deessu jettee biyya intalli ishee jirtu guyyaa 3 konkolaataadhaan deemtee bira geessee abbaa manaa
intala ishee yeroo argitu naasuun sammuu ishee weeraree innis argee yaadatee akkanuma ni nahee. Naasuu haadharraan kan ka'e abbaa fi abbaa manaa intalaa kan ta'e kuni miira haadhaarraa kan inni fuudhee intala isaa ta'uu yeroo mirkaneeffatu fuula isaa mana isaarraa galagalfatee manaa bahee badee. Dubbiin kun intalatti bitaa galeera. Haa ta'uutii garuu haati kanatti waliin jiraachaa turte abbaa keedhaa. Yeroo ani mana isaanii jirutti dirqiidhaan kan na gudeedee abbaa manaa koo jettee nama ati waliin jiraachaa turte abbaa keedhaa. Carraasi mudatetti baay'een gaddaa jettee haati intalatti yeroo himtu intallis naasuudhaan bakka dhaabbattee jirtu gaggabdee fuulduraan kufti. Haati ulfa baatii 9 yeroo kuftu daa'imni battalumatti miidhamee mana yaalaa deemamee keessaa bahee. Kanaan warri fuudhan intalaa fi abbaan walirraa gargar bahanii. Eega sanaa abbaanis intala isaa ilaaluun barbaanne. Haatis qaanoftee hojiin biyya kanaa sitti hafu mooraalii ittiin jireenyumayyuu jiraattu hin qabdu jechuun gara mana isheetti intala ishee fudhattee deebite. Tarii seenaan kun nama tokko lamarratti qofa kan raawwate ta'uu dhiisuu ni danda'a. Haa ta'uutii garuu mudannoo akka tasaa 100 keessaa 1000 keessaa takkaa nama dhaqqabudha waan ta'eef yaa Rabbii waan akkanaa jireenya keenyatti hin fidiin jechuun ala wanti kadhannu hin jiru. Okkoteen erga cabee bishaan eega keessaa dhangala'ee silaas yaa Rabbii waan kana gooteef safuu jedhanii bira darbu malee dubatti deebi'anii wanta sirreessan qajeelchan hin jiru. Dhala namaadhaaf gufachuu gufatanii immoo ka'uu seenaa gaariis badaa ta'e galmeessuun geengoo jireenyaa keessa tarruudha. Wabii gaariin garuu bakka dogongoranitti akka dogongoran yoo beekan akka haadhaaf abbaa kanaa gaabbii tokko malee waan ta'e hidda wal qabate adda kutuun dirqama safuu fi abaarsa dhaloota irratti dhufu eeguuf nama gargaara. Daa'ima dhalatus Rabbi hin jaallanne fakkaata. Naasuu fi kufaatii haadharraa hin hafne. Silaa otuu dhalateera ta'ee abbaan dhalche akaakayyuus ta'ee fi gadda gara biraa seenaa fokkisaa addunyaa ni galmeessa ture. Egaan jaalatamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 ganama kanaaf seenaan qabadhe irraa barattu kan hin jedhe ajab kan nama jechisiisu kanuma fakkaatti. Hanga yoonaatti yeroo keessannaaf kennitanii dhaggeeffachaa turuu keessaniitiif guddaa galatoomaa jechaa kaardiin bilbila keessaniin guuttattanii intarneetii fayyadamtan yeroo yerootiin isin jalaa fixee xumuree gamsiiseera yoo ta'e appilikeeshinii moobaayilii otoo isin hin beekin appilikeeshinoota moobaayilii keessan keessa dhokatanii daataa yookiin immoo intarneetii fayyadaman isinii cufuu kan danda'u liinkiin isaa komentii viidiyoo kanaa kan jalqabaa jala jira. Liinkii sana tuquun appilikeeshinii sana daawunlood gochuun ammuma itti fayyadamaa jechaa qophii kana yoo jaallattan laayik, sheerii fi sabskiraayib gochuun anaan illee jajjabeessaa jechaa seenaa qophii gara biraatiin hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii.